Qaba ምናምን jedhee tiktookii kanatti ተፈራገጣ። Guyyaa tokko hojii qabaanu. Imaman jirtu jinji ini malee jintu tiriilele. Ashama akka hordoftoota kiyya bakka jirtan nageenya keessa naa qabu. Chanas viidiyoo biraasii walitti deemnee jira. Viidiyoo kanatti akka bohaartan akka gammaddaa abdii guddaan sirraa qabu. Chaanalii kanaaf haaraa ta'uu jiraattan subscribe gochuun dagatina mallattoo notification tuqaan jechuu barbaada. Yaada qabaattan koomentii barreessaa gara viidiyoo. Ituu gara viidiyoo keenyaatti darbin dura muuziqaa bor galgala gadhiifamutu jira. Baakoo sheekisaa muuziqaa ajaa'ibaati. Abbaa Seenaan numa haftaa akka barteetti na guddaa hin abduu waan aadaa Inni baachuu kanatti waan dhuunfattee beektaa himachuu yaada qibaaftee natti qaanii fakkaata nam beeku. Egaa muuziqaan kuni akka waan ajaa'ibaa ta'een adda addaa maaliif muuziqaa baay'ee danda'a keessumattuu raappuu sirboota ammayyaa kana baay'ee danda'a baakoo sheekisaa beektu yoo ta'e kana dura muuziqaa ajaa'ibaa baay'ee qaba namni keenya muuziqaa ammayyoome kana hin barree muuziqaa ragada hin qabne kana hin barree waan ta'eef bor galgala viishin entertaayinmentii irratti sa'aatii 12 irratti eeggadhaa yoo danda'ame reaakshinii irratti illee hojjechuuf ni yaalla jechuudha. Best security guard of the year. Eeshi. Eegneen akkasi security guard ta'uun akkasi. Ni nini wewe? Ha? Inni dhugaa rabbiin qaajjee hinnee eegumsa jechuun akkasi eegnaan akkasitti biyya eeguun baankii eeguun mana namaa eeguun waardiyyaa ta'uun akkasitti biyya ofii kan waardiyyaa ta'anii eegan manas qabeenyas maalis haa ta'u waardiyyaa kan ta'anii eegan akkasitti gaafa dhufu immoo baannanuu rakkeessa jechuudha riba keessa amma abjuutti fakkaateen qaajjee beekan. Intalli birrii kaffaltee caayarti yaada maallaqa laattee booyi lolaa caayarti jechuudha. Kaffaluu dideennaan kaasuuf. Kaffaltee seensi ceetee jechuudha. Viidiyoo kanarraa wanti nuti waan argitan kamittiyyuu yeroo argame kamittiyyuu hojii uumanii gara maallaqaatti jijjiiruu waan jedhu. Hojii uummachuu jechuun akkasii. Maaliif hojii malee ta'urraa amma ganni gaafa dhufu waa matee nooraa wayii sibiila hojjaatti karaarra buusaati namooti amma kufanii cabanii hamma ofii dhoqqaanii amma caammaa isaanii uffata isaanii balleessanii birrii xinnoo kaffalanii hojjanii hojii uummachuudha kanaan galiin argamuu ni danda'a jechuudha. Jalqaba tolan si'aa ture garuu kaffalanii ce'aa jiru nooraa guddaa godhanii jechuudha. Walii galan. Walii galanii. Faarfannaa Daawit. Faarfannaa Daawit. 85. 85. 10. 10. 10. Qulqulleettiin mana kiristaana keenyaa kan ittiin mul'attuu fi qulqullee ላክ ናቸው እያለ ነው። ኦሮሞዎች ቁልቁል ላክ ናቸው። ሽመልስ አብዲሳ ቁልቁል እንደላከን እኛም ቁልቁል እየላክናቸው ነው። እኔ ተረጉምላቸዋለሁ፣ ምንም ችግር የለም። ኦሮሞኛ በጣም ነው የምችለው እኔ። walii galanii akka walii galanii akka jira jiraatani yeroo hunda kan ittiin kadhattu እንደ ሩዋንዳ ከማድረጋችን በፊት አብይ አህመድን እንደ ሩዋንዳ እንደ ቱትሲ እና እንደ ሁትሲ አገሪቷን ከመበጠበጣችን በፊት እንደ ሩዋንዳ ከማድረጋችን በፊት አብይ አህመድን ቆንጥጠን መለስ ነው ይላል። እሺ dhugaan dhugaan haqaa fi qulqullinni nagaadha. dhugaan haqaa fi qulqullina nagaa ማለት በአስቸኳይ ሚስትህን አቅፌ ሳልተኛ በአስቸኳይ ሚስትህን አቅፌ ሳልተኛ ቶሎ ብለህ እነዚህ ሶስቱን አባቶችን ይዘልነናል የሚለው ትርጉሙ እንደዚህ ነው የሚለው። ኦክስፎርድ ዩኒቨርሲቲ የተማርኩትን የኦሮመኛ akkam jirta Isaan kun otoo adda hin bahin isaan kun seera mana kiristaanaa ta'anii seera mana kiristaanaa አሜ ማለት ክርስቲያን የምትመስሉ ሴቶች እንዳላችሁ ፀጉራችሁን shave ስታደርጉ አይተናቸዋል። ነገር ግን human hair ኣችሁን ብትጥሉ ነበር የምናምናችሁ እያለ ነው አባት። human hair ኣችሁን ጥላችሁ ብትሆኑ ነበር። ይሄ ጭጭቅታም ይሄ ፎሮፎራም ፀጉራችሁን ስለላጫችሁ እውነተኛ ክርስቲያን ማለት አይደላችሁም። እንዲያው ልብ ካላችሁ human hair ኣችሁን ላጩ እያለ ነው። ለሚቀጥለው የኦርቶዶክስ ተዋህዶ kan ittiin mul'attu kan ta'ani seeronni kunii fi labsoonni kun እናንተ ሰዎች ክርስቲያን ነን እያላችሁ ታወራላችሁ፣ ነገር ግን ልብሳችሁን በትክክል አትለብሱም። ሊፕስቲክ ተቀብታችሁ ነው የምትወጡት። እንደዛ ነው የሚለው። እኔ ያለም እንደዚህ ሰውየው ጭራሽ ተናዷል፣ ተናዷል። ሰውየው በጣም ቦግ ብሏል። እውነቴን ነው የምላችሁ። ሊፕስቲካችሁ እየተቀባችሁ የምትወጡ ክርስቲያን የምትመስሉ የምትደፉትን ገመደችሁ የምትወራው ለአመቺ አላቅም። በጣም ዛሬ መልሳችሁ ለፎረፎር አመቺ። Namicha namitti sitti qalladi afaan Oromootti maal goona miti. Siniif salphaadha garuu afaanni kun kan itti yaa'u faniin amma ta'e namatti tola. Noormaalii namoota afaanicha beekanii yeroon hiika biraa akkuma yeroo waaqoon afaan Ingiliffaa fi afaan Oromootti gara barbaadetti hiikan sanatti xiqqoo namatti tola garuu gara afaanittiin gaafa fayyadamu afaanni kun qoosaa miti. Maaliif keessumattuu qubeen afaan Oromoo fi afaan Oromoo kun qoosaatti as hin geenye akkasii gaafa qoosan garuu xiqqoosee nama dabbara namatti hin tolu. Malee hin arrabsin biraazil. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. Namtichi hin jiru. Ha? Tele. Maaliif naa gargaaru maamila? Namni wanti jiru qaallichi san hin jiru. Qaalichi jiru. Ee. Maaliif naa gargaaru namtichi keessan maaliif? Dhiyoota namaa na kasaaranii kasaaramaan. Viidiyoon Wayi na kana kasaare san kasaaramaan. Kanaan dura isiniif deem ture. Kan biraa. Wayi na kasaare. Ee. Sirbarratti deema maallaqa illee ergaa. Maamila meeshaan gabbaa gaafii keessan natti himaa. Ani isin nageenya waan ta'eef gaafii kanaan dura dhiyeeffattani. Gaafii sun maalidha kan gargaaru? Qarshiilee ergitan jee. Qarshiilee ergitanii maaliin jedhanii beekama. Qarshiilee ergitanii sirbarratti illee hiitan. Sirbara naa hidhe yoo qaalitti yoo seera geesse gurri sindaqu gurri hin dudde. Bara gurraa sulfateensa. Sirbaratti dhiyoo bilbilisi. Namtitti akkana. Sirbara naa hidhiin jeeboo. Galmooftanii jirtan waan ta'eef galmeedhaaf shan irra kaa'achuudhaaf 5 qarshii 10 guuttadhaa bilbilaatiidha kan hidhamu. Qarshii naa ergime. Birri. Asirraa erguun hin danda'amu maamila. Maaliif hin danda'amu? Guuttadhaatii bilbilaa ifadha miti. Guyyaa tokko ijaa qaban. Kanis galatoomaa haala keessummeessu koorratti yaada. Guyyaa tokko ijaa qaban hin jiru. Guyyaa tokko ijaa qaban. Hojii haa ta'u guddati moo? Qaalitti. Guyyaa tokko wajjin qabaanu qalladi kaateetti bilbilee qalladaa simii kana korratti cufuu iyyuu danda'u. Daa'imma amma dubarri nu moote. ናኦሚ አሁንም ኧረ ወደዚህ አትጠጋ። እሺ ናኦሚ፣ በመሀል በመሀል አፍን የምትከፍት መስሎኝ እየፈራው ነው። አፍን ከፍተህ ወደ ካሜራው አትምጣ። እውነቴን ነው እግዚአብሔር። እሺ አይ አሁን እንዲህ ስትል አፍን ልትከፍት መስሎኝ ቶሎ ቅጣኝ። ኦሆ ኦሆ ይሄ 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 Imbee mana hin jirtu miimii malee mataan irra hin jiru wiigii malee. Imama hin jirtu jinji miimii malee jintiru tirii leele. Oho Ehe ehe Nan tuqne jettee kakatti shakashakee numeessinee jalanti. Oho Oho Ehe ehe TikTok. Yaa'imma amma dubarri nu moote surree kaaraa gittimitti goote. Mama kindan durun donde Wanni hin beekne nama hin beekne. Oho. በእግዚአብሔር timing እንዳልበላ እኔ እቺ ሴትዮ ይሄ የማ ወይኔ ወይኔ ኧረ አልተረፈም፣ አልተረፈም፣ ኧረ ቀስ አልተረፈም። በል ራሱን ሊገል ነው እንዴ? እየጫውክ ወደ እኔ አትምጣ። Garuu tiiktookiin kun immoo gaarummaa normal namootuma geemii taphatan fanii uumuu danda'u yookiin nama kofalchiisuu danda'an kun baay'ee baay'ee namatti tolu beeka. Normaali kan taa'ee qaajjeen warra nama rabsurra warra kana wayya dhugaa warra kana hin jaalladha. Warra gandaa wal qoodee abaluun bakka bu'ee ganda tokko bakka bu'ee wal arrabsaa olurra warra keessa nama kofalchiisa taphatan warra wayya walumaa gala akka kiyya. Kun በጣም ሲያደነቃ mucaan kun sagaleensa boombiidha መልእክት qaba ምናምን jedhe tiktookii kanatti ተፈራገጣ ture. Amma gaafanii ቀጥታ ስርጭት ሰጥ ሲያርጉ ደስታቱን ተሰማ የጫልዬ ክያ ጎሽ በጣም ደስ ነማ ጀዳ ኤላማን ሴተ ጫላ ክያ እልም ብያ አብደለታ ጀዳ ወረሞኔ እልም ብያ አብደለታ ድምጽ ከከናን ግጥም ከቲኒ ጠላታ ግንባሪ ሩኩቴ ኖይ ግን ኦዲ ኬኛ ቀበኔ ስታ ጫልዬ ኬኛ በጣም ትደስም ጀደራ ቀጥል ያከልመት ህዝብን ኬኛ ራቢዳን ዱማ ጅራ ካኔ ጦርነት ሂዳኒ ካኔ አለመግባባት ሂዳኒ ዋን ባየቱ ጅራ ወልሳን ኩንሙ አርቲስትን አስታራቂ ተኤ መሀል ህዝብ ፊ መንግስት akkasuma ህዝብ fi ህዝብ ብሔር ብሔረሰብ አስታራቂ ta'etu waan ጥሩ አስተላለፈ jechaadha. Kanaaf caliyyee kiyya በጣም ደስና jedheera ቀጥል siin jechuufani. Galatoomi leenca koo. Asumaan xiqqoo enjoy godhanii namoota as keessa jiran. Amma waan tokko tokko gaafa social media kanarraa dhageenyu በጣም waan መጥፎ tokko tokko jira. ግን amma ህዝብን keenya akka ብረት ምጣዲታ beektaa miti akka ብረት ምጣዲታ ammuma kana moqqi jedha ammuma kana isaatiin gaafa badu immoo ammuma kana ቀዘቀዛ kun ጥሩ miti waan social media gubbaa irratti argitanii ጥንቃቄ godhaa waa'ee ሃይማኖት waa'ee ምናምን kana amma ህዝብን keenya ከፋሜ jira Oromoon waan ጀመሩ yoo ጀመረ duubatti hin deebi'u. Galgala caalaa bultoo yeroo jalqabaatiif live tiiktookii galee ture namooti baay'ee gastii galanii haasaa maree gochaa turanii waa'ee gargaarsa uummataa irrattis waa'ee haasaa waa'ee uummati Oromoo waan uummata Oromoo keessa jiru irratti haasaa guddaa gochaa turanii. Inni artistooti keenya yeroo akkas tiiktookii live dhufanii uummata wajjin wal baran kun baay'ee namatti tola. Maaliif maybe nama tokko akka keessiin alaalatti yaaddu osoo hin taane gaafa inni dhufee akkasii wajjin haasee uummata wajjin gastii galtee waa tokko tokko haasoftu nama kana carraa hubachuu keetii qabda yoo jaalala isaaf qabdu jiraate immoo jaalala keessaaf ibsuu ni dandeessa jechuudha. Tiiktookiin karaa akkas akkasii ariifidha. Hawaasa walitti fiduu uummata garuu namooti waan gaariif social media fayyadaman baay'eetu jira. Uummata rakkate gargaaru, uummata buqqee gargaaru, beekamtii namootaaf kennu, waa promotion waliif gochuu. Waan akkas akkasii warri fayyadaman kun baay'ee namatti tola. Artistoota immoo uummata wajjin walitti fiduu irratti illee hamma tokko karaati namni artistoota ilaalee haasa isaarraa dhaggeeffachuu barbaadu. Karaa akkasii gaafii barbaade gaafatee haasa'uu namatti tola. Hordoftoota kiyyaa viidiyoon isiniif qo'adhe kana fakkaata akka itti bohaartan akka itti gammaddan abdii guddaan sirraa qaba. Namoonni gama subscribe godhaa daawwachaa jirtan subscribe godhaa jechuun barbaada yaadoo qabaattan koomentii viidiyoo biraatiin gortee nutti nagaan tura.